Si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa yaa mi'aawaa hunda caalu yaa dawaa onnee too yaaluu yaa Qur'aana Rabbii xiyaa yaa funyoo hantuu sakaaluu yaa dawaa dhukkuba xiisaa kan onnee dhukkubdu yaaluu mucjizaa namni hin dhaqqabne niin dhabee waan si madaaluu awwaaniin barbaadee dhabee siiniin arkadhe waan caaluu badhaasaa Rabbiin nuu fide daawwitii itti of laallu guutamaa irriina hin qabne niin dhabee waan si madaaluu guutamaa irriina hin qabne niin dhabee waan si madaaluu si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa yaa hawaasa keenya gaarii awwadaayituu galatoomaa yaa warreen Qur'aana Rabbii ol qabdee taate sunsumaa seenaan tee barayyuu addaa dubbannuus jecha yoom dhumaa hawaasa onnee qulqulluu gaarummaan teessan uumamaa warra Qur'aana ol baasee ofiif aduudha waadamaa ummata garaa qulqulluu awwadaay tiyya oolumaa awwadaay hiriyaan qabdu eenyutu isin dorgomaa awwadaay hiriyaan qabdu eenyutu isin dorgomaa si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa jaarraa meeqa dabarsinee barri naannahee as gahee sahaabaa meeqaatamiitoo Qur'aanaaf lubbuun isaa bahee lubbuu waa hundarra qaanii arjoomee shahidee tahee moohamaa moohee adawwii diin islaam hedduu booji'ee akkasiin Qur'aanni dhufee jireenyaaf wabiinuu tahee arrallee Qur'aana taanaan sheenaan qabu ayyoon du'ee arrallee Qur'aana taanaan. Sheenaan qabu ayyoon du'e. Si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa. Yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa. Si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa. Si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa. Biyya raahaa fi jaalalaa Harargee tooba biiftoo biyya goototaaf sheekanii biyya seenaan si mi'ooytoo biyya albuudaa fi jimaa addunyaa irra gaabatu baha biiftuu jennaan namuu hin beeku hanga jaallatu xiiba jaalalaa Harargee uumamaan biyya urgoytu biyya jaarraa abbaa gadaa biyya muftii Adam Tuulaa garaa keenyaatu qulqulluu uumamaan qabna jaalalaa garaa keenyaatu qulqulluu uumamaan qabna jaalalaa. Si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa. Yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa. Si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa. Si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa. Osoo nuti jirru yaadii dagalee siif taane hirkoo guyyaan kun seenaaf jiraata yaadachuuf teenya gaaf tokko baga dhufte ilmaan biyyaa siif jirraa yaa Akram Zakkoo gaara guddaadha jiisinaa nutummaa yoo taane tokko واعتصموا بحبل الله ajajaan dur taane tokko abdii teenyaatu rahmaanii gayaan keenya Rabbiin tokko dhalootaan yaadatamuudhaaf jiraannaa beeki gaaf tokko dhalootaan yaadatamuudhaaf jiraannaa beeki gaaf tokko. Si himannee Qur'aana Rabbii jecha addunyaa fuudhawaa mucjizaa barriin jijjiirree kan si qabu yoom hongawaa. Yaa mi'aawaa mi'aan isaa hunda caaltu waan mi'aawaa haada Rabbii fi nu jidduu jiruu teenya si mijaawaa. Si himannee Qur'aana Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa. Si himannee kalaama Rabbii yaa tabiiba ruhiif dawaa.